Mee seenaa takka dhageeyfadhu. Wayurwaa anna malik gaaf tokko mootichi wahii fooqii bareedduu ajaa'ibaa jaare. Isaa mootummaa qabu. Yaa gabricha Rabbii gabrittii Rabbii yaa nama sooshaal miidiyaan halkanii guyyaa isaaf dhihana ruuhii tahaa jiru. Bismillaahi Arrahmaani Arrahiim Alhamdulillaah wa usallii wa usallimu alaa Rasuulillaah Sallallaahu Aleyhi Wasallam Obboleeyyan kiyya Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Ta'aalaa Wabarakaatuh Yaa warreen Isliminnaa waliin qabannee akkasumallee diinii Nabi Muhammad Aleyhi Salaatu Wassalaam Rabbii Aalamtootaa biraa gad fide ka ilma namaa godhee si uume gaafa ammoo ruuhiin tantee du'aaf kaate gaafa jiruu teetirraa raawwannaa geeyse nama kamiyyuu taatee ka du'aaf oolamu assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh erga salaamtaa islaamaatiin wal simanne boodaan arra iddoo ganda aakhiraadha awwalu manaazil min manaazilil aakhiraa nabiin jedhan sallallahu aleyhi wasallam san keeysa jirra bakka dura qubsuma ganda aakhiraadha qabriin tuni qubsuma dura ganda aakhiraadha jedhamti Duuba qabrii tana maaliin haa simannu maaliin haa itti dhaynu aniis atiis wa kullunaa yamuut namuu du'aaf ta'a mowtii jechuun maali asliin mowtii jechuun akki jedhan mowtiidhaa fi mayyit meeyit jechuun asliin siidha tuxlaqu alaa ashiyaa waa hedduu irratti dubbifamti sanirraa haqiiqaan rabbiin quraana keessatti irraa dubbate du'a isii ilmi namaa warri saayinsistoota hundinuu du'a jechuun waan gaafa jirtu hojjettu sochoohuu, nyaachuu, dhuguu, dubbachuu kanarraa walaba tahuudha jedhan. Akkasumallee ahliin lughaa Arabaatti hiikan maal jedhan? Du'a jechuun as-sukuun, callisu, akkasumallee ammas quwwaa dhabu, humna dhabu, tanaan du'a jedhan. Haqiiqaa du'aa namuu ni beeyna. Du'allee laallee garra. Awwaalaatis jirra. Naafi atis guyyaan nu afachaa jira. Rabbiin Qur'aana keeysatti waan je'u jalla ulaah Yaa ayyuhalladhiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum an dhikrillaah Yaa warreen tokkichummaa kiyya dhugoomsitan qabeenyi kuufattan ilmaan keeysan dubartiin bareedduun akkasumallee jiruun raahaan barbaaddan zikrii Rabbirraa isin hin shaakalin Rabbi yaadaturraa isin shaakalin Qabrii ardhaa si muldhattu tana ittiin galaa irraa sin shaakalinii ja'a. Subhaan Allah. Duuba hadiisa keeysan nabiin sallallahu alayhi wasallam waan je'an akthiruu dhikraa haadhimi ladhaat yaaboo heddummeeysaa isii jiruu mi'aa adduniyaa tanarraa nama murtuu taate heddummeeysaa jedha yaadannoo. Mee du'a tana yaadannoo heddummeeysaa. Akkasumallee qabrii tana ziyaaruu baay'isaa jedha. Taruma qabrii irraanfatte, taruma du'a tana irraanfatte, taruma jiruu qofa ofitti himte, taruma bakka guddaa adduniyaa tanarraa niin gaya jettu hundaahu kunta gaafilan wa shaagilan lidduniyaa. Dagataa irraanfataa duniyaa qofaaf bololaa taatee jirta. Yaa gabricha Rabbii gabrittii Rabbii yaa nama sooshaal miidiyaan halkanii guyyaa isaaf dhihana ruuhii tahaa jiru ka ammoo du'eetiin asi galaa dagatte. Yaa nama guyyaa tokko hojii tiyyaan wal afaanniin dhufaa dagattee fuula Rabbii caalamaa niin qunnamaa dagattee halkanii guyyaa haraamaa fi halaala addaan dagatte. Social media keessa ooltee buluu, guyya tokko ammoo dukkana qabrii tana, rakkoo qabrii tana, fuula Rabbii kiyyaan waan mudadhaa dagatte. Tub ilallah. Gara Rabbii keetii tawbaa deebi. Gara Rabbii keetii dhihaadhu. Dilii teetirraa tawbaa Rabbii kadhadhu. Rabbiin kee siif araarama. Hadiisa Abdallah ibn Umar fiimaa rawaahu fi sahiihayni hadiisa sahiha Bukhaarii Muslim keessa jiru qaala nabiyyu sallallahu alayhi wasallam gaaf tokko nabiin Rabbii ni je'e je'e haqa nama muslimaa tokkorraa waan taane ka waa dhaammatuu fedhu hin taane ka Ka halkan lama bulu hin taane illaa wa wasiyyatuhu maktuubatun indah yooniif dhaamsi isaa wani dhaammachuu barbaadu isa bira taate isa bira taate malee inuma hin taane jedhe. Abdallah ibn Umar as-saxaabiyyul jaliil saxaabtichi guddaan kun nabiin sallallahu alayhi wa sallama akki je'an je'e eegaan hadiisa kana isaarraa isaa je'ee booda dhagaye booda Takkaadhaa yoo dhaamsi kiyya na bira barrooyte malee bulee hin beeku jedhe. Aakhiraadhaaf qophaa'uu jechuun kana. Akki je'an, Likulli shay'in ziina, wa ziinatul ibaadi al-khawfu wa qasrul amal. Wanni hundi miidhagina qabdi. Wanni gabroottanirraa bareedu, wanni gabroottan miidhaysu, sodaa Rabbii qabaatuu fi hamilee gabaabbatuudha je'an addunyaa keessatti. Mee seenaa takka dhageeyfadhu. Wa yurwaa anna malik, gaaf tokko mootichi wahii fooqii bareedduu ajaa'ibaa jaare. Isaa mootummaa qabu. Yeroo kana joollee kudamaa warra isa khaddamu, akkasumallee poolisoota warra iddoo mana eegu fooqii mootiidhaa ni beeyta jechuudha. Akkasi duuba ilmaan dura naqee, khaadima dura naqee, irra bareedaa nyaataa qopheeysee, irra bareedaa warra isa kaddamuu beekuu itti aansee irra bareedaa poolisii iddoo tana tiiysitu ramadee adduniyaa wali qabe qabeenya bareedaa miidhagaa adduniyaa tana rah jeetiin jiraadha je'ee wali qabate kana nyaachuudhaaf laaqana bareedaa godhatee waan irra kaayan irra kaatee tatti urgeeyfatan urgeeyfatee akkasi waa hundatti godhatee isa rah jeetiin nyaadha je'ee gad taa'e. Yeroo kana duuba qabeenyi inni akkasi wali qabe sun ni nyaate moo hin nyaanne haa eeyyu. Fajaa'a rajulun alayhi thiyaabun abyad gurbaan tokko ka huccuu adii uffatee deemu dhufe. Fadaqqa albaaqa baaba diqqatan hazzat alqasra wassariira hulaa ni dhadhaye dhadhawinsa fooqii fi siree inni irra taa'ullee jalaa sossoofte dhaye. Yeroo kana duuba faqaala warri poolisoonni hulaa eegan maal jedhan? Man ant? Lima taxruqul baab? Maaliif hulaa akka dhooyta? Eenyu ati jedhaniin jedhe. Maal je'eeni? Ana namaan tahe itti dhiisaadha deemaa mooticha kana yaamaadha je'een duuba. Ati eenyu kan dhaynee mooticha itti yaamnu akkamiin mooticha yaamaa jetta haa ma taphattaa saboo waan je'an kaasan jedhe jarri. Yeroo kana mootichilleen Isinummaan namtichummaan deemaa mooticha dhaqaa yaamaa jeeni. Mooticha yeroo dhaqanii yaa mootii akkana namtichi tokko ala kanaa si barbaada jennaan aboon tumtanii hin ariitanii jeeni bara. Kana dhageenyaan namtichi reefu maal hulaa dhawee mihi. Fadaqqa albaaba a'zama min al'uula. Dhawicha reefurra jabaa dhawe ammas. Yaa ajaban hulaa mootichaa eenyuun dhawa yaaddati. Hoggaa dhawinsa reefurra jabaa dhaye. Amma wagadibu wasaaxuu aaraniiti itti lallabanii jedhe. Ule'ee fi wa akhaduu alcasaa wasilaah ule'ee fi seeyfii fuudhanii gadoo garagalanii bara. Mootichinis har'as bakkatti nafne orii haadhaatti dhufan. Hoggaa hularra walit dhufan. Faqaal ana almalikul mawt ana bar mooti malakal mawti jedheen. Isa ruuhii nama hundaa fuudhu, isa mootii hin beeyne, isa miskiina hin beeyne, isa Rabbiin ruuhii tana fuudhurra wakkale, isa kana je'een jedhe. Yeroo kana duuba namayyuu ni rifate. Wa xaashat ahlaamuhum wa da'ufat jawaarihuhum anil mashi. Wanni isaan duraan ni ariina jedhanii niyatanii dhufan harkaa kutte. Qaamni isaanii deemuu dadhabe lafatti hafan. Yeroo kana duuba mootichi kunoo maal ta'e? Maal jee malakul mawtiin? Ruuhii teetiin fuudhuu barbaade jeeni. Siin fuudhuu dhufe jennaan ardha khudh annii badala wa ciwadaa. Mee waan biraa narraa fuudhi na dhiisi jeen ardha waan biraa fuudhi. Si dhiisuun barbaadu siin fuudha je'ee yeroo kana yaa hasratii jedhe wayyaa sheenaatii. Ightarartu bidduniyaa tilfaaniya. Duniyaa dhumtuu tanaan dagameetiin wa taraktu ibaadata rabbi ibaadaa rabbii kiyyaa dhiisee jedhe. Duniyaa abaaramtuu je'een jedhe. Duuba yeroo kana rabbiin qabeenya dubbisee qabeenyilleen maal jetteen jedhe. Jama'tanii wa taraktanii wa anfaqtanii wa lam tashruk wa lam tashkur alayya wa kafartanii jetteen jedhe. Walin na qabdeeti Kara ofii feetun na kennitee xa'aa Rabbii keessa na kennuu dhiiftee jetteen jedhe. Miskiinaa takkaa nan sadaqanne, beelawaa takkaa nan nyaachifne. Siin na kafree jetteeni jedhe. Akkasi duuba kitaabni isaa osoo laaqana san hin nyaatin adduniya irraa gale jedhe. Naafii atiis itti galli keenya maal haa ta'uun nu haa yaachisu. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh.